Qurxumii uummata qurxum godhaa oolan kunaafuu didee. Hin saalfatu namni keenya kun. Ija tana maaliin soogiddaan dhiqatee deema ka jedhan sana. Warra bulkaa'u. Bar aduu achiin bahan siin jee, amma kun nu biraa subii salaannee ganama taa'u jirra, ifuu eegale lafa. Ifti eegalte. Ganaa warri Ameerikaa sa'a tana kaajee, warra amma sa'a tana qojjee live seenuu dhufuu jira. Barinumaa karoorri kami bahuu eegale. Yaani dhugaa rabbi, dhugaa himanii rabbitti hafuu gaarii migisee, garii hawaasa yookaan kan hin beeknes waa baay'isanii gaarii. Warri Ameerikaatiif warri Kanaadaa kuniif amma ammaan tana sirriitti isaan fatii kiyya, ammaan tanaati algaa kee jirtaa mi? Mee fakkeenya sitti hima, wanta akkasitti hima. Amma ati siree tee galtee miti, mana hirribaa kee seentee miti. Ee yookaan no. Qoy, mee komantii isaan laala. Ol seentee mi? Amma ati duudaan ciiftee mi kilaasii tee? Ija banaa, ija banaa jechuun maal jechuudha? Saa hirribaati moo saa buna dhugaa? Amma saa gatteessinii afaan kaattan isin galgala. Saa akkam isaan ta'e sun warri Kanaadaatiif warri Ameerikaa kun? Yaadannoo saa meeqa amma isin biraa? Gabaabuma sa'a tanaa baasa. Qoy, sanaattuma sirrittiin sirraatuma, qoy caaltu. Amma dalagaa galtanii afaan kaayyachuu gatteessan. Amma sa'aan ani halaal, amma herreega kana dagadhe, herreega kana hin beeku ani. Amma maal jedhani warri Ameerikaa? Amma relax jeeti gattaa'ee hojii isaa fixatee, akkuma amma fatiin jee kana ka coree qabu coreef dura kaayee mirqaanaa ummata kana laalaa leenca darba. Ummata kana laalaati waa darba. Proogiraamni akka itti bahuun isinii baan. Hogga subiin dhiyaatte kana namni seenu hundinuu subaaxa fuudhuu dhufa. Subaaxa, yaani subaaxa guyyaa wayi akka subaaxa fuudhuu dhufa. Maaliin subaaxa fuudha? Sa'a tana isin gatteessan, relax jettan, ni mirqaantan. Shishaa keessan kaa shishaa korgodhu shishaa korgodha, kaa coree isaa qabu coree isaa qamaa ilaala taa'ee tapha kana. Oh my God, miira keessa gala, dhukub godha. Akkasin waa fuudha. Isinii galee? Amma akkaataan itti proogiraamni warra Ameerikaa kana bahe tokko akkana. Mistira asin yaasinee, ayyaa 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 jechi ansin godhanne bar. Waan sa'aatii ammaan tana dafii naa barreessi jee malee, kun bar yaadannoon isaanumaan barreesse. Sa'aatii ammaa tanarratti namni akkasi proogiraama sa'aa tana baafatee namni akkanatti fataa jee. Sa'aa tana fataa jee achiin amma gaame beekoya. Ammaan tana anu waa isin irraa cora. Mee eegisa, mee fidi, meen duba, mee qoya, mee anu waa isin irraa coraa. Qoya, way taa'ee haasa'ummaa barbaachisa. Ta'a akkatti uummanni guuru sanitti guuruun qaba. Mee faafii takka fidaa jii, faafii takka natti as ergaa. Muhammad Balaayyoo. Nama tokko naa fida, caaltu kosseen naaf isin taphata. Kottu, irraa waa guurra gaa, yoo guuraan guuraa taate. Yookaanuu akka faafiin dhuftee, qoy. Akkaataa itti proogiraamni ba'uun baana beeku. Akkasi proogiraamni bee sa'aata nama namni mana seenu. Mana akkana dhaabbatee jee. Inni amma fakkeenya maama bayaan gaafattiin agarre, mana kiyya tokko kara dhaabbatee jee. Deengadda gaa rifannee rifanneeti as horiinee achi horiinee, Zakii Daalas birrii 500,000 guyyaa tokko galchee fi sabboontuun birrii 100,000 galchitee fi TJ'n birrii 200,000 galchee fi guyyaa takkatti dabbaalfaa biratti illee qarshiin humni 100 faal buutee fi minaamin waliin birrii miiliyoona 1 guyyaa takka galeef. Haqa ibnee gaa rabbitti hafna. Mana isaa aboo kabajaan irraa gaffixadhu jenneen, mana isaa irraa gaffixate. Achi booda ammaas dhufee deengadda maraadhee, ani rabbuma kanaa shakkee, maal jechuudha ummanni kun karam yaa jeetiin lole gaa. Amma waan lolamuu qabu. Hay. Aboo, akkanaati mana kana akkana na ilaa dhaabbate, jaartiin tiyya warra isaanii dhalte achi jirti minaamin nuun jee. Hayyee, obboleessa keenya tanaatteen bo'ee, maamma keenya maamma bayaan. Achii fuunee gaaboo aboo sabboontuu keessaan itti barreessee fi. Tiyye keessaan itti barreessee fi yoonoo jarri rasiida natti ergee maamma bayaanitti ergee gammadi jee. Achii Zakii Daalas isaa akkana miidiyaa irra boo'u kana arkee garaan badee, guyyuma takka hayyee habiibii keenya kanaa itteen cinqamina, osoo hawaasa bal'aa kana qabdu rakkatta gixxi birrii 500,000. Amma kaan sitti himaa jiru laa, Zakii Daalas birrii 500,000, Tiijeen birrii 200,000, Sabboontuun birrii 100,000, 800,000 amma guyyaa takkatti hin seenne birrii Itoophiyaa. Dabbaalfaan galgala osuma tatta'anii aboo akkana akkana jedhanii birrii 150,000 moo 100,000 fi ol waa wali qabaniif birrii karaa 900,000n seenne. 50ni cina cinaa wayiitis ni jijjirte, osuma akkas jejjaanii birrii 1,000,000 mataa gubbaa gad godhidha kaate. Amma saata hayyee maamma bayaan inni 200,000 moo sadii na barbaachisaa jee, inni meeqaan sii gaffixa, 250,000 saafii na barbaachisaa jee. Akkasii hayyee qarshii 50,000 itti guuttadhu, 200,000 anuu sii galcha jeen. TJ'n osuma akkana TikTok irra tetteenyee haasa'u jirru achumatti alhamdulillah jennee 50,000 bakka itti baafnennee osuma tetteenyu mucaan tokko dhufe. Ammaas maqaan isaa eenyu yaaboo ni jira, qarshii 50,000 san naatti guuta jee. Guunne, 250,000 inni barbaadu san osuma tetteenyu guunne. Sabboontuun dhufte, aboo amma bayaan kun garaa na nyaate, 100,000 anaatti anaa guutee fi jaartii isaa galfatee haa waan du'aa'ii godhee bashannanu jettee 100,000 itti guutte. 350,000 dhufne. Haaya, maasha Allah jenneetuma jenne haa gammanne. Hoggaanii fi asirraa baanee maal jenne? Zakii Daalas viidiyoo isaa taatee deemtu harkee bilbila irraa taqabbalee 500,000 gachi. Birriin kun amma gisee deeme meeqa dhaqe jira kee? 850 akkas hin dhufne. Dabbaal bira kun birrii kuma dabbaal faa bira galgala giseenii fi achirra tattaanii wali guuran 150,000 wali guuran. Birriin tun miiliyoona seenti. Aboo mana keessan gaa deemi, irraa gaffixadhu. Baatii Ramadaanaas deemu kana jaartiin tee kabajaadhaan dhuftee mana kee kana galte, ilmoo tee fiddee jettee galti. Haya, deemi, irraa gaffixadhu. Hayyee, irraa hin gaffixadha marabba. Amman gaa guyyaa irraa nin gaafadha. Kunoo ni jirti viidiyoonis, suuraanis, wanti hundi ni jirti. Maamma bayaan mana keessan eessaan gaatti habibii? Kunoo amma bakka tanaan gahe. Kunoo amma bakka tanaan gahe. Irra kaayyadhe. Story irra kaataama inni ree inni nu. Kan guyyaa kaan ni qoosaan se. Kanuma muuziqaa wajjin diriin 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 godhaa fidaniin arge. Maaltu ta'e maamma bayaan? If gubbaa kaayee carqii mataa hidhatee isaa wallisu arge. Way, takka na nyaattee usa. Anuma ka bira dhaabbatee salphatee wuy. Achii as garagal. Dubra bira seeneetuma ja'a kiisii tana ol darbanii. Wayi narra darbanii, anuu rabbi isin haa qaanyeessuun ja'a. Achi kiisii tana irra darban. Asumaa hiixatee kiis godha. Asumaa hiixatee dubra jidduu taa'ee kiis godha. Muuziqaa dubra jidduu lelel lelel godha. Amma ganama kaan isumaa Hamzaa Sheejjaa birbira seenee, yaa Hamzaa keenya, manniif gubbaa kaayee masqala ani bar waan jechuun duruu amantaa jijjiirrate kaa amantaa jijjiirrate, yaa Hamzaa ani rabbuma kanaa shakkee ja'aan. Viidiyoo deemtu arge, live illee dhagarre, viidiyoo ijoollee waraabdee Facebook irra fidde arge. Hamzaa keenya, rabbuma kanaa shakke. Aboo, maaliin shakke? Isaa qoratu arga akkana. Amma maaluma qiyaamaan akkanaa sun jeetumaan osumaan ja'u guyyaa kaan hidhamee ja'an ammaas. Way, ajaa'ibni anuma qabate. Mee hawaasni keenya kun garam yaa'uu deema jettanis? San duraas amma san malee dhiisaa gaa. Galgala osuma taa'u nagayaan taphataa leenca hundaa bu'aa fi way jeefaa ol kee Allahu akbar ja'a. Nagayaan tapha nagayaa deemmachaa jiraa inumaa. Darsii galgala taa'ee dur ijoollee qaraa'isuu fi maal hunda dhiisee shakka waraabi. Amma tapha beellamaa waan guddaa maal maal san hunda dhiisee, darsii galgala ijoollee barsiisu kan hunda dhiisee, tapha galgala nagumaan taa'ee waan silaa waan ni dabbarachaa jira. Waan jimaa, waan jaartittiin gad dhaqee ziyaaree ol deebi'u, waan bareedaa dalagaa jira. Amma asuma fuudhee namni gisee sadarkaa kanatti keessaa utaalu maal daangaan dabarre? Kanaafi warra waa kannu kun uummata qooyisaa jirtanii. Gizee dhuftanii zakaa baastan kana, nama zakaa itti baastan kana qooyisaa jirtanii isiniin jechaatiin jira malee, an argata namaatii fi dhaba namaa keessa jiraadhu harka kaa'uu barbaadeetii miti. Isinii gala? Amma namni harka goda kaayaa ooluun gaarii miti. Amma nagayaan ka taa'ee bara daa'ee uummata isaa barsiisee ifiifis waan silaa shaqqalatu galgala shaqqalatu fuudhanii mana hidhaa darbanii, maama bayaan maarree ta'ee jedhanii, sadarkaa inni baala goomee hidheetti hidhame fakkeessanii, wanni godhanii maqaan biraas bahaa gaarii miti. Akkasin lallaaqamuun namni keenya eega takka karaa nagaya hawaasa keetiin wal barte, Rabbii rizqii ta'e bakka hunda sii kaa'ee jira. Takkaa namarra sii kaa'e nama beekaa, rizqii tan Rabbi walumarra namaa kaa'a. Akkaataa itti fayyadamtu san akka hawaasni sittiin sirraan jibbinetti, akka Rabbiin sirraan jibbinetti, akkuma ifii keetiifuu saalfattutti. Maal jette mee Fatihi?